Wallaahi hin godhina. Rabbiin cubbuu tana isiniin qabanii turaniin birriin sunillee isiniin barakattu dhageettanii birrii ilma namaa azabaa argatan. Wallaahi baminim taammir hin barakattu. Karaa nagahaatiin nama tokko miidhuu dhabdee birrii 5 argatte sii barakatti. Sii barakatti. Mee kaddaama takka yoo gurguratan 5,000. 5,000. Warri biiroo keessaa 5,000 gurguratan amma. Achi gadi hin gurguran. 5,000 gisee takkaan irraa fuudhaa jirta. Ati wacii isii 500 itti baastee yeroo mana kee jirtu nyaata gaarii yoo nyaachifte maal rakkoo qaba? 5,000 isii irraa argataa jirta. Yoo waayifaa kennitee fi istiraama gootee fi saamunaa kennitee fi mana kee keessatti wajjin taphattee kolfitee dalagaa galchite maal rakkoo qaba? Dirqama akka sareetti xixxee galchuu qabda? No. Akkasii miti. Wallaahi akkasii miti. 5,500 beeku ani wallaan 5,000 dhagaye. Akkasii miti. Obboleetti teeti. Waan ta'eef akkuma obboleetti teetiitti ilaali. Wallaahi rabbiin azaana baharami azaanni kun naa raga. Ijoolleen mana keenya dhuftu ijuma ol qabattee hin deebitu nutti. Ni saalfatanii isiniin jedha warri jiran. Maal jennee isaaniif deebinaa? Ni saalfatan mikinaatu akka obboleeyyaniitiin ilaalla kaan wajjin nyaanna wajjin kofalla wajjin buna yoo dhaabne sabasabamnee dhunna wajjin titeenne. Jaarsi kiyyallee nama nagaati waliin qallada waliin kolfa. Bakka isaan rakkatanii jalaan cadhisu. Ijoolleen immoo saalfatanii sittoo as hin deebi'an. Mushaata akka saree gooteef qofa ijoolleen ijoollee amma warri biiroo keessaa wanni akkasitti akka saree godhuuf akka nutti as hin deebine fedhan. No. Ati akka saree gooteef miti sitti achiin sodaattee haftu. Yoo dalagaan hin taaneef hima sitti deebiti rizqi. Naan taane jedha. Wallaahi obsan jirre godhatanii dalagatan. Yaani ati yeroo si bira jirtu sanitti ijoollee warri biyya kana ture warra biyya kana ture. Amma warra biyyarraan dhufne fa'aa ijoollee haarawatanii fa'aa yoo dhuftu jechuun adda waamee gorsa kifilii kiyya waamee biyya kana rakkoo akkanaati jira dalagachuu qabdanii torbee takkaa fi yookiin 15 takkaa fi madaamiin si fatantii dalagaa sitti jabeessitii ati obsitee fatanaa san darbuu qabdaa waa baay'een si fatantii obsuu qabdaa yeroo akkasii akkas keessa turree yeroo akkasii bo'aa turree uyyuu waan akkasii keessa dabarree seenaa keellee kaastee itti himaa. Gorsitee akkasii ergita. Waa hunda itti himtee waa cinqii akkanaati jira mushii ani akkasi taate shallalta dalagaan hin jiru firi harbaashiin isaa noo akkasii miti. Akkasii wanni hin jettee hin ergitu itti himteetuma ergita. Goobazii ta'uu qabda ani wallaahi rabbiin na raga ijoollee dhuftotanii asii ol waamee kifilii kiyya kanatti saamunaa bitadhaa qulqullina keessan eeggadhaa goobazii ta'aa amma torbee kana hanga guyyaa 15 hanga afaan barattanii seeraan dubbattanitti dalagaa isinii ulfaatti obsuu qabdanii waa hundumaayyuu obsaa jedhee adda waamee gorsee erga. Baminim taammir hin deebi'an. Akkuma ani jedheen san qalbii qabatanii goobazii ta'anii dalagan. Goobazii ta'anii dalagan wallaahi. Yaani anuu waan akkasii keessa ture anuu madaamiin akkana na goote waan akkasii keessa darbee soba wallaahi sobaa miti. Soba jette akkuma waan na wajjin ooltoo sobaa miti. Maa nuti baay'inaan bara ijoollee biyyarraa finnaa. Biyyarraa finnee mee eessa goona? Nu akka namaallee biiroo minaamina goonee hin kennu. Qaxxitaa mana madaamii deeman. Hin deebi'ani wallaahi hin dalagatani. Hin dalagatani. Yoo akkam carraan hin taanee fi ka deebi'ullee jira. Yaani madaamii walii galtee yaani akka carraati. Ka deebi'ullee akka carraa jira. Mushi yaani amma biiroo osoo argite adda dhaqanii boru deebi'ani. Hin deebitu ijoolleen nu biratti rabbiin galanni haa ga'u. Hin dalagatanii. Yaani yoo jiraatanis akkuma obboleeyyaan itti ilaallaa ani addatti waan na miidhaa minaamin ijoollee xixuu sodaachisuu minaamin sanii miti. Yeroo si bira jirtu dalagaa barsiisi rakkoon hin jiru. Yeroo mana kee jirtutti akkamitti akka algaatti afan akkamitti akka hammaama dhiqan waa hunda afaan illee arabuffaa itti haasofte waa hunda barsiiste yoo deemte dalagatti ijoolleen ni dalagatti birrii meeqa baastee dhufaartiin qalladdanii isin. Birrii meeqa baasanii dhufaara wallaahi ni dalagatan. Haati waan meeqa gootee abbaa waan meeqa godhee achi as ergi. Tasammuu dhiphoo taate malee hin dalagatti ijoolleen. Biyyarra amma akka duraatii miti ijoolleen kutatteerti isin nama dur yeroo dura isin birri 10,000 biyyaa baatanii seetan. Ijoolleen gubattee barumsaa barumsatti hin oolle, heerumanii bultiin hin jirtu, jireenya jireenya qaala'e. Habibti ijoolleen gubattee biyyarraa baate akka malee hojjetanii wallaahi. Akka malee. Ijoollee indoon madaamiinuu nama biyya kanaarra biyyarraa irra filatti. Biyyarraa naa fideetta. يلا مواز قبل. Dhufee? ايه. Inni osoo hin dhufin gabbaa'eedha dura laali. والله والله قومي. Laali mee barri bani laali. Ani gurdiin kee kun naan taane ati ofiin afoo deemtaa miinaa jedhiste. على دورة. La hanqayyaratin. لبو شتو شتو مدى ما في مشكلة. Shittoo shittoo kamii ofiin naquuf deemtaa tam? خلاص ده انا تبقى سنة. Naase shittoo jaarsa kiyyaa moo? ايه. Akka dhahee wannaa kan gubbatti uffanne. جربت تدقس. Qaallitti shittoo jaarsaa dibachuu feeti dhageettanii. Habibti warwaraa saalaa jiru sanii akkas hin saqqalle. هنا بصواف ملوف لما بيبتي ما في مشكلة. Hafuura hafuura shittoo jaarsa kiyyaa iyyuu sirra argeenna ru'ii si baasaa beek. لا إله إلا الله وعند فرق ملوف. Uffattee eenyuun sun eenyu maqaa isii? مجلم. ست اللي أبو غير شتو جالسة. Shittoo jaarsa kiyyaan daffariin lubbuu si baasaan. هم على ربي رضا فظيع. Ijoollee afaan hin beekne fiddaa. Ee. Ee? Dhadhaa jetteeree? جاء يقول قول أنا إنسان يعني don't care. I don't care. كأمينة وجدت ربي. Ati amma gadi baarta qalbii maaltu waasii hojjeta? أنا قلت قبعي. Difaa fooloo deebisii. Okay. Mee Mu'aaz ilaali amma inni dhadhaa. أنا أنا خلاص حبيبتي بس أنا طلع عشيت مكان دي ما فوت. يعني الرا. لا في الربيع أرتادا. وزي لبوية ما بدي مدام تقول ما بدي ربي أنا هيرومي جنة بقى بقى التاني ما بقى التاني هنا هيرومي ملين دوني برجايس نشكر الله. Yoo na bira dhuftan marra rakkoo qaba. Ani jaarsa kiyya irraa inni nuun xaraxaru jaarsi kiyya ma ispiitiidha. Rakkoon qabu. Guys, balbalaatti qarqarina wallahi kunoo nuyi akkanatti uffata kana uffatinsan uffadhu shittoo na uffatinsin jettu jaarsa kiyya urgaa waan ta'aniif uffatin shittoo. Wallahi wallahi keessaan na dubbisi. Okay okay okay. Ijoollee afaan hin beekne maraccisiisee fidaan gaayis akkasuma calliseen fidu ganaa akka biiftuu asirra na baaftanii birrii fudhattettanii. Ijoollee madaamiin naa fidette qofa fidaani. Narra ergaa paaspoortii isaanii. Madaamii haa maraxattu yoo madaamiin maraxatte ansitti himaa maallaqa galfatta. Eebadee amma amantanii iyyuu hin galfattan maallaqa rakkanne oolle. Waa tola hojjannaa ree yoo amantanii hin galfattanii yookaan hin dhiiftanii.